Michael Carrick completely changed Man United's. Michael Carrick taphattoota mallattoo Manchester United jedhaman keessaa tokkodha. bara 2006 amma bara 2018 kasarara gidduu irratti ga'umsa ol aanaan garee kanaaf taphateera. Turtii isaa waggoota 12tiin waancaa Premier League England 5, waancaa Champions League Europa fi Liga Europa tokko dabalatee walumaa galatti waancaa 18 argateera. Lammiin England Michael Carrick hojiirra geggeeffamu leenjisaa duraanii Manchester United Ruben Amorim hordofee leenjisaa yeroo ta'uun hojjetaa jira. Carrick kilaba kana keessatti kaka'umsa guddaa fiduun taphattoota garichaa hedduu hamileessee Manchester United waggaa lamaan booda hirmaannaa Champions League Europa akka argatu taasiseera. Erga leenjisaa yeroo Manchester United ta'ee qacarame taphoota Premier League 15 durse keessaa taphoota 10 injifachuun 3 qixabee tapha 2 qofaan mo'ame. Manchester United amma Carrick dhaabbiin leenjisaa godhee qacaruuf akka barbaadu maddeen hedduu gabaasaa jiru. Mariin kilaba Manchester United fi Michael Carrick gidduutti bara dorgommii kana osoo hin xumuramin dura taphadhuma Premier League England Brighton waliin taphatan dura akka gaggeeffamus ibsamee jira. Odeeffannoo Sky Sport fi ESPN qabatanii bahaniin Manchester United amma leenjisaa biraa barbaacha caalaa Michael Carrick dhaabbiin qacaruuf jedhame. Carrick erga leenjisaa yeroo ta'uun Manchester United leenjisuu eegalee jijjiirama qabatamaa garee kana keessatti fideera. Taphattoota yeroo taphaa gahaa dhaban kanneen akka Kobe Mainoo fi Benjamin Šeško fa'aa dhaabbiin fayyadamuun garicha akka tajaajilan godhee jira. Hamilee fi xiinsammuu taphattootaa cimsuun miira injifannoo Manchester United dabalee jira. Dursaan taphattoota kilabichaa Bruno Fernandes iddoo isaaf mijatu taphattoota sara fuulduraatti siqee lakkoofsa 10 irratti akka taphatuuf haalli isaaf mijatee jira. Climb higher and higher, no spotlight chase, no need for fame, just quiet control inside the... Erga barri faranjoota 2026 seene Premier League Englandin gareen haga Manchester United qabxii argate hin jiru. Kilabichi bara 2026 qabxii 33 argachuun kilaboota liigichaa hunda caala. Isattaanii Manchester Cityn qabxii 31 akkasuma Arsenal qabxii 30 walitti qabataniiru. Taphattoonni duraanii Premier League England fi miseensonni garee Manchester United egeree Michael Carrick laalchisuun yaada kennaa jiru. Taphataan duraanii Liverpool Gary Neville tapha Manchester United goolii 3-2 Liverpool injifate booda Carrick ga'umsa ol aanaa agarsiiseen iddoo amansiisaa irra taa'eera. Deeggartoonni garee kana amma hireen kilaba isaanii nama murteessaa harka jiraachuu beekuu qabu jedhe. Manchester United waggootaaf tasgabbii hin qabu isa barbaadaa ture amma garuu nama sirrii argatanii jiru jechuun Michael Carrick jaje. Taphataan sarara gidduu Manchester United lammiin Cote d'Ivoire Amad Dialloon Michael Carrick dhaabbiin leenjisaa garee kanaa ta'uu qaba jedhe. Ji'oota muraasan dura kutaan uffannaa keenya gammachuu hin qabu ture kan jedhu Amad Dialloon garuu amma faallaa sanaati dhugaa dubbachuuf bara dhufu eenyu akkas turu taphataan murteessuu hin danda'u garuu namni kamuu isa leenjisaatti argachuu keenyaaf gammachuu qabna jechuun turtii Sky Sport waliin taasiseen dubbate. Taphattoota garicha keessatti dhiibamaa turan keessaa tokko kan ta'e bu'aan akaadaamii Manchester United Kobe Mainoon tapha Liverpool injifataniin booda yaada kenneen isaaf jedhee na wareegama jedhe. Maatiyaas Kuunyaa fi Kazimiiroonis hojii Michael Carrick dinqisiifataniiru. Michael Carrick milkaa'ina taphataa ta'e Manchester United waliin argate yoo dhaabbiin leenjisaa garee kanaa ta'e ni milkeessaa kan jedhu waa yeroon deebisu. Garuu ammatti leenjisaan seenaa fi duudhaa Manchester United beekuu fi madaalu isa jedhamaa jira. Manchester United erga Alex Ferguson bara 2013 soorama bahanii leenjisoota dhaabbii 6 fi yeroo 5 durfamus waancaa liigichaa argachuu hin dandeenye. Re-establishes Manchester United's lead. Ancelotti directing traffic on the field and just off it as well. Brazil waggoota 60 booda seenaa ishee leenjisaa lammii biyya alaa yoo qacartu kan jalqabaatiin biyyi shaampiyoonii addunyaa yeroo 5 taate kun rikoordii waancaa addunyaa injifachuu qabaattus erga bara 2002 as waancaa addunyaa injifachuu hin dandeenye. Biyyi taphattoota kennaa kubbaa miilaa qaban baay'inaan addunyaarraa qabdu Brazil waancaa addunyaa osoo hin injifatin waggaa 24 imaluun addunyaa ajab jechisiisus intaltoonni biyyattiin taphattoota kennaa kubbaa miilaa malee leenjistoota kennaa taphattoota kana beekee itti fayyadamu hin arganne jechuun qeequ. Amma leenjisaa liigota gurguddoo 5 hundumaa keessatti waancaa milkeeffatee fi Champions League kilaboota Awurooppaa yeroo 5 injifachuun gita hin qabne manguddoo ganna 66 Carlo Ancelottiin Brazil jira. Imala gara Brazilii fi milkaa'insa waancaa waliin qabu fuulduree garee biyyaalessa Brazil waancaa addunyaaf yaadan ilaalchisee Carlo Ancelottiin waa dubbateera. Kilaboota leenjisan hunda keessatti
taphattoota ciccimoo akkamiin hoogganuu akka danda'amu taphattoota akka Ronaldo, Luis Nazario de Lima, Zlatan Ibrahimovic, Didier Drogba, Kaká, Gareth Bale, Zinedine Zidane, John Terry fi Karim Benzema, hooggantoota kilaboota keessaa immoo Roman Abramovich Chelsea keessatti, Florentino Perez Real Madrid, mootii Qatar PSG keessatti, Napoli keessatti ammoo Aurelio Di Laurentiis waliin hojjechuun mirkaneesseera. Bakka deeme hundumatti ammoo waancaan faayamu mallattoo Carlo Ancelottiitiin. Marree waancaa addunyaa ji'a tokko booda eegaluun Biraazil abdii fi milkaa'insa Carlo Ancelottiin kanaan dura galmeesseen waggaa 24 booda akka waancaa abdattu godheera. Leenjisichi kilabaan ala garee biyyaalessaa dursanii beekuu baatanis Itilii keessatti gargaaraa leenjisaa ta'uun hojjeteera. Ancelottiin akkas jedhee waancaa addunyaa bara 2026 hirmaannaaf daawwannaaf miti kan garas imaluun shaampiyoonii ta'uu fi jedhe. Taphattoota 26 keessaa hanga yoonaa 24 adda baaseera kan jedhe Carlo Ancelottiin taphattoota 2 qofatu hafa. Kun ammoo salphaadha. Biraazil taphattoota kennaa kubbaa miilaan badhaadhaan hedduu qabdi. Kanaaf liigota addunyaa hunda kan taphattoonni Biraazil keessa taphatan kilaboota 70 ol miseensota leenjistoota koo waliin daawwachuuf yaalleera. Kana keessaa ni madaalu carraa taphaa baay'inaan argatan kan jenne filanneerraa jedhe. Amma taphattoota 2 qofatu hafa kan jedhe Carlo Ancelottiin waa'ee Neymar gaafatame kun gaafin eegaa ture jedhe. Neymar taphataa cimaa dandeettii addaa qabu. Ammanuu kan isarraa eegaa jirru dandeettii kubbaa gangalchee taphachuu fi sochii inni kubbaa miilaa waliin mul'isuu miti. Haala fayyaa isaattu nu yaaddessaa jedhe. Kanas ta'u jedhan Ancelottiin fuulduratti ilaallee mari'annee murteessinaa kanaaf itti yaadan jira jedhe. Dhimma dhiyoo kana Real Madrid keessatti mul'atee fi innis akkamiin taphattoota hoogganuuf rakkisa waliin hojjechuu danda'u kan jedhu gaafatame Ancelottiin kun salphaadha jechuun deebise. Silaas akkas ture jedha. Kan hoogganamu nama ta'uu hubachiisuudha. Nama gaafa hooggantu ammoo karoora maal akka qabdu karoorri kee kan taphattoota waliin deemuu danda'a jettee adda baasuudha. Real Madrid ta'ee kilaboota leenjise hunda keessatti akkas gochaan ture. Kanaan ammoo milkaa'eera. Ta'us leenjistoonni muraasni taphattoota mariisisuu akka dadhabbinaatti ilaalu. Anis amma akkuma kanaan dura gochuun barbaada. Mariin waan mara milkeessitaa jedhan manguddoon lammii Itilii karoora Biraazil waliin qabu ilaalchise. Amma garee taphattoota ciccimoo of keessaa qabuun qabadhe kan jedhe Ancelottiin kun duudhaa Real Madrid Biraazil wal fakkeessaa eenyuyyuu waliin morkachuu dandeenya jedhe. Ergaa leenjisaa garee biyyaalessaa Biraazil ta'ee taphoota michoomaa waliin taphoota 10 taphateen Biraazil 5 injifattee 2 qixa baatee 3 qofa mo'amte. Ta'us waancaa addunyaa ji'a tokko booda eegaluun taphattoota akka Eder Militao, Rodrigo fi Estevao William miidhamaan dhabuun imala isaanii kanaaf gufuu ta'uu danda'a jedhameera. He might get it back. He does! Oh! That is Brazil in a nutshell. Manchester City Crystal Palace injifachuun garaagarummaa qabxii Arsenal waliin qabu dhiphise. Tapha liigichaa sababa waancaa Kaarabaa'ootiin osoo hin taphatamin hanga kaleessaa ture. Kanaan Manchester City itaaditti goolii 3-0dhaan Crystal Palace injifate. Sababa waancaa FA sanbata dhufu Chelsea waliin taphataniif taphattoota akka Erling Haaland, Jeremy Doku fi Ryan Cherkiif boqonnaa kennuudhaan taphicha kan eegalan Pep Guardiola gareen Pep Guardiola Antonio Simeone fi Omar Marmush boqonnaan dura goolii galchaniin dursuu eegalani. Savinoon boqonnaan booda goolii sadaffaa dabaleen injifannoo kilabichaatiif gumaacheera. Kanaanis kilabichi qabxii 77 gaachuudhaan garaagarummaa Arsenal waliin qabu qabxii lamatti dhiphiseeti jira. Manchester City shaampiyoonii liigichaa ta'uudhaaf taphoota lamaan isaafan mo'achuu fi Arsenal qixaanboo yookaan mo'atamuu eega. Ta'uu baannaan carraan shaampiyoonummaa liigichaa kan Arsenaali. Inter Milan Lazio injifachuun waancaa Coppa Italia yeroo kurnaffaaf fudhate. Waancaa Coppa Italia bara dorgommii kana kilaboota 44 hirmaachisuun dorgomaa tureen kaleessa Turiinitti olaantummaa Inter Milaniin xumurame. Tapha waancaa Lazio fi Inter Milan jidduutti taphatameen Inter Milan goolii 2-0dhaan mo'achuun waggaa 3 booda waancaa kana milkeeffate. Tapha edaa kanaan kubbaa Dimarcoon rogarraa dhiitee taphataan sarara ittisaa Lazio Adam Mursic garee isaarratti goolii galcheen Inter dursuu eegale. Lammiin Arjentiinaa Lautaro Martinez kubbaa Denzel Dumfries irraa isa ga'e daqiiqaa 35ffaatti goolii galcheen Inter Milan hojii maneessaa boqonnaan dura xumure. Dursee shaampiyoonii Serie A ta'uusaa kan mirkaneeffate Inter Milan waancaa Coppa Italia yeroo 16 xumuraaf ga'e keessaa yeroo 10ffaaf waancaa fudhachuun milkaa'e. Dorgommii kanaan Juventus yeroo 22 xumuraaf ga'uudhaan yeroo 15
shaampiyoonii ta'uun riikardii qaba. Premier League Itoophiyaatiin har'a dursaan liigichaa Bunni Sidaamaa gara injifannootti deebi'ee morkii waancaa cimsachuudhaaf Hadiyaa Hosaanaa waliin taphata. Gabaasa dabalataa qabna. Taphoota torbee 32ffaa CB Premier League Itoophiyaatiin har'a dursaan liigichaa Bunni Sidaamaa Hadiyaa Hosaanaa waliin morkii taasisuun eegaluun hanga Sanbataatti itti fufuun Finfinnee fi Adaamaatti ni taphatamu. Waancaa liigichaaf morkachaa kan jiru Bunni Sidaamaa taphoota 3 darban mo'achuu dhabuun sadarkaa 2ffarra kan jiru Nageellee Arsii garaagarummaa jidduu isaanii jiru qabxii 4tti dhiphisuun morkiin waancaa hawwataa ta'aa jira. Kilabichi torbee 29ffaatiin Qiddus Giyoorgis waliin erga qixa bahee booda taphoota lamaan asaananiin Madiinii fi Shaggariin haala wal fakkaatu 1-0dhaan mo'atame. Torbee 3 darban qabxii 9 argachuu qaburraa tokko qofa argate. Gareen Yaareed Gammachuun leenjuu Bunni Sidaamaa har'a morkii Hadiyaa waliin taasisuun taphoota 3 booda injifannootti deebi'ee morkii waancaa cimsachuudhaaf taphata. Hadiyaa Hosaanaan gama isaatiin taphoota 4 booda torbee darbee Hawaasaa 1-0 mo'achuun injifannootti kilaba deebi'eedha. Qabxii 30 sadarkaa 15ffarra kan jiru Hadiyaa Hosaanaan injifannoo sanatti fufuun sadarkaa gadirraa fagaachuuf morkata. Kilaboonni lamaan liigichaan taphoota 13 waliin taphataniin yeroo 4 qixaan ba'anii Hadiyaan yeroo 5 Bunni Sidaamaa yeroo 4 wal injifataniiru. Har'uma istiideemii Yuunivarsiitii Saayinsii fi Teekinooloojii Adaamaatti Madiraganatti Shireen sadarkaa gadii keessaa buudaaf Buna Itoophiyaa waliin morkata. Qabxii 35 18ffarratti kan argamu Shireen torbee 30ffaatti taphoota 8 booda Elektiriik injifachuun injifannootti deebi'us torbee darbee Adaamarraa goolii 4 keessummeessuun mo'atame. Tapha kanaaf Abeelan Daalaa miidhamaan Shireef hin taphatu. Shimakkitu Gugsaa, Baayiluu Girmaa fi Tsaab Yohaannis adabbiin dhabeera. Gareen Saamsoon Ayyala Bunni Itoophiyaa taphoota 3 darban mo'achuu dadhabuun qabxii 43 ja'affarra kilaba jirudha. Har'a injifannootti deebi'ee kilaboota sadarkaa olii jiran jidduu garaagarummaa qabu dhiphisuudhaaf taphata. Kilaboonni lamaan yeroo 5 waliin taphataniin 2-2 wal injifataniiru. Istiideemii Finfinneetti Walaayitaa Dichaan ga'umsa gaarii taphoota 4 darbaniin mul'isaa turetti fufuudhaaf Qiddus Giyoorgis waliin morkiin taasisus tapha biroo eegamu. Gareen Masaayii Tafarii taphoota as dhiyoo 4 keessaa 3 mo'atee tokko qixaan ba'e. Giyoorgis gama isaatiin taphoota darbaniin Finfinneetti erga mo'atamee as Buna Sidaamaa waliin qixa ba'e. Baankiin injifatamee turus torbee darbee kilaba sadarkaa gadii keessa jiru Maqalee 1-0dhaan mo'atee injifannootti deebi'e. Har'uma sa'aatii 12tti kilaboonni 2ffaa fi 3ffarra jiran Nageellee Arsii fi Madiin morkiin waliin taasisan tapha eegamudha. Taphoota torba darbee osoo hin injifatamin waancaa morkachaa kan jiru Nageellee Arsii taphoota lamaan darbaniin goolii 5 galchuun tokko qofa keessummeessee Walwaaloo fi Dirree Dhawaa injifateera. Qabxii 51 walitti qabatee dursaa liigichaa Buna Sidaamaa qabxii 4 caalee carraa waancaa kilaba qabudha. Insaan Tulluu Dastaa fi taphattoonni isaanii har'a injifannoo isaaniitti fufuun taphoota 3 walitti aansuudhaan mo'achuudhaaf morkatu. Machaal taphoota liigichaa 11f kilaba hin mo'amneedha. Garuu taphoota kanneen keessaa 6 qixaan ba'uun qabxii 49 sadaffarra jira. Har'a taphoota 3 booda injifannootti deebi'ee sadarkaa 2ffaatti ol siquudhaaf taphata. Kilaboonni lamaan liigichaan tapha jalqabaa waliin taphataniin Nageellee Arsii 2-0dhaan mo'atee ture. Har'a injifannoo 2ffaa Machaal irratti dabalachuuf morkii jabaan taasisaaf eegama.